faayidaa fi fedhii ummataa galmaan ga'uuf tajaajila ekisteenshinii irratti xiyyeeffatanii hojjechuun murteessaadha jedhan pirezidaantii itti aanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Umar Huseen. Qorannoon raawwii hojii manneen hojii mootummaa naannoo Oromiyaa kan ji'a 6 Komishinii Misooma Diinagdee Oromiyaatiin qophaa'ee jalqabeera. Kibree Zalaaleen bal'ina duu kana akka ta'anutti qopheesseera. Koomishiniin karooraa fi misooma dinagdee Oromiyaa raawwii karoora hojii seektoroota qonnaa irratti gamagama godhe dhiyeesse. Pirezidaantii itti aanaa obbo Umar Huseen waltajjii marichaa irratti akka himanitti tajaajila ekisteenshiniif xiyyeeffannoo guddaa kennu barbaada. Paakeejii guutuu kan jedhu hubannaa ogeeyyota saabjekt maatar ispeeshaalistii jedhamanii naannoorra, godinarra, aanarra jiran hojjetaa misoomaa gandarra jiruun walitti hiinee hojii hojjennu irra qaawu ka jiru. Isa kanaaf immoo gaggeessummaa kennin irra qaawu ka jiru. Gaggeessummaa aanarra kennamu, godinarra kennamu, naannorra kennamu. Bakkee kana qaawu erga jiraate wanna dhufu kana pirteemd gochaatuma deemna malee rakkoo kana jalaa bahuu hin dandeenyu. Waa'ee oomishtummaa fi oomishaa haasa'uun dhumarratti dhufu. An kanarratti sirriitti laallee xiyyeeffannaa yeroo itti aanullee yoo ta'e gaarii natti fakkaata. Koomishinarri Koomishinii Karooraa fi Misooma Dinagdee Oromiyaa Dr. Tashooma Addunyaa oomishaa fi oomishtummaan bara kana cimina akka qabu himani. Oomishtummaan qonnaa akka karooratti kuntaala 30 argachuuf yaadanii yaa ta'u malee kuntaala 29 argataniiru jechuudha. Oomishaanis yaa ta'u karaa miliyoona 184 argachuuf karoora qabatanii miliyoona 176 argataniiru jechuudha. Tuufni hojjennas jedhaniiru. Hirmaattonni waltajjichaas itti fayyadaman lafa baadiyaa ilaalsuudhaan dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadan eeranii. Qabeenya beeyladaa sanyii filatamoof addatti irratti xiyyeeffachuudhaan babal'isuuf murannoon hojjechuu akka barbaadus eerameera. Akkasumas sanyiilee bunaa dhandhama mo'aa ta'e qaban babal'isuu fi beeksisuuf xiyyeeffannoo guddaa kennu akka barbaadu. Itti fayyadama callaa guddiftuu qonnaan bultootaa guddisuu irratti hanqina jiru guutuuf ciminaan hojjechuu akka barbaadu himame. Midhaan gatii guddaa baasaniif xiyyeeffannaa guddaa kennu akka barbaadus eerameera. Raawwiin misooma jallisii fooyyee kan qabu ta'ullee dhiyeessii callaa guddiftuu irratti hanqina jiru guutuu akka qabu himame. Itti fayyadamni bishaanii daran cimu akka qabus eerameera. Misooma beeyladaa fi dammaa irratti raawwiin jiru gaarii ta'us hoggansa seektarichaa cimsuuf hanqina jiru guutuu barbaada jedhame. Waldaalee hojii gamtaa tokko tokko irratti muuxannoo gaarii jiruun waldaalee kaanitti babal'isuu akka barbaadu simameera. Qabannaa fi qubannaa seeraan alaa irratti malaammaltummaa hoggansa caasaalee mootummaa keessatti darbee mul'atu ittisuuf murannoon hojjechuu akka barbaadus eerameera. Qonnaan bulaaf beenyaa gahaa ta'e kennuu irrattis rakkoo kiraasa saabdummaa jiru ittisuu akka barbaadu himame.